Sa'iid jedhaniin. Wajji deem Abbaa Sa'iid jedhaniin boo kana beera keenya qooshan daakaamii akka jechuudha garte. Miskiina wallah wadhiira gandii beek. Oo kana moo kana beera keenya qooshan daakaamii akka jedhan. Hay Abu Masuud wajji jedhan. Abu Masuud fidee dhufe Umar bira. Abaa Sa'iid jedhaniin. Odeeysi jennaan ee dhuga. Sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam gurra kiyyaan Nabi Muhammad dhagaye isaa hoggu sadii hayyama gaafattanii yoo isin hin hayyamamne deebi'aa jechuudha. Gurra kiyyaan dhagaye. Gurra kana jedhe. Umar akkanuma dhaabbate. Akkanaa beeki dhiirti. Umar duraanis namtichi san miidhuu hin deemu beek. Dubbii raggaasisuu deema. Maal jee duuba? Jechi kun barnoonni mucaan xiqqaan kun beek. Na jala dabree naggadaatu na heewase odoon magaalaa keessa deemee meeqa irraa bu'i ol baasi ju'uu ilmiin guddoon tun na dabarte je'e duuba. Amma sii galaa achuma dhaabbatee qeebalee Umar. Eeybiidha namni waa qeebaluun. Eeybiidha. Namni guddaan sheeyni khabiirri waa qeebaluun eeybiidha. Jaarsi ama 70 80 yoo dogoggora qabaate sirreeffachuun eeybiidha. Qissaa bareedaa akka reefuutiin si himaa beek sanada nan gaafatin. Namni kitaaba himu qissaa hima gizee hedduu. Umar minbara irra dhaabbatee mahrii yoo 400 ol dabarsitan beekadha isiin adabaa jiru. Mahriin 400 ol yoo dabarte isin adabaa jiru. Amiir al-Mu'miniin. Intaluma takka saffii keessa Umar jettee bara. Umaree akka jechuu garte. Miskiina wallahi amma sii galaa. Oo Umaree jettee bara. Waan Rabbiin nuu kenne ati nu dhoorkitaa jette. Maal jee isinii kenne? Wa aataytum ihdaahunna qinxaaran. Rabbiin Quraanatti hin jenne jaartii yoo hiitan horii hedduu qinxaar jechuun al-amwaalul kathiir jedhaniin Araba biratti. Horii hedduu lakkoofsi isaa ulfaatu jechuudha. Rabbiin Quraana keessatti qinxaara yoo kennitaniif jee horii guddaa irraan fudhatinaa jee waan Rabbiin nuu kenne ati nu dhoorkitaa jennaan Umar asaabatil mar'a wa akhta'a Umaru jee jedhan. Allahu Akbar. Aboo namittiin dubbii ergatte Umarii dogoggoree jee achumarra dhaabbate. Ani bar na dhibaa bar maal oofaa jirra nuti. Wanni naa fi ati oofaa jirru kun diinumaa silaa. Diiyyoo ta'e kunoo kana. Diiyyoo ta'e kana. Diin Umarirraa alaa ni qabnaa nuti. Kana kunoo jarri nu barsiise akkana wanni naa fi ati cinqe kun maaliin? Mee hojii manaa si haa ta'u hojii manaa yebeet siraa waan jedhu. Asii gala hojii manaa si haa ta'uun jee. Nuti akka hawaasatti mi'eessoo qofaami. Akkuma hawaasattu hanqina ni qabnaa barnoota waan dalaynu keessa rakkoon ni jirti maali falli sirreessu. Akkana hogganaami sirreeffachaa deemu. Namni namatti himee barsiisulleen gara laafinaan jaalalaan haa barsiisu. Nama sirreessuu fi nama abaaruu fi nama lolulleen adda addaa beek. Barsiisaan dhugaa yoo barsiise namtichi baratu yoo dhugaa fudhate rakkoon eessa jirti? Rakkoon hin jirtu. Izan koota daakittillee ni haftee carreettillee ni haftee jee marqaa kana wanni balleesse. Namtichi marqaatuun toli ni beek. Marqaa kana wanni balleesse daakittillee haftee carreettillee ni haftee jee dubbiin. Marqi bilaashitti hin banne daakulleen hin tolle carreelleen hin tolle jee. Idan nuti ufumaaf golom'anne na fakkaata. Anarraa kaasi. Masii galee yoon an akka itti himu balleesse. Namtichi qeebalu akka itti qeebalu balleesse. Rakkoon asii beek. Rakkoon as. Wal sirreeffachaa deemuun, wal barsiisaa deemuun ilaa qiyaamatti illee hin dhaabbatu. Barataa deemuun, barsiisaa deemuun qiyaamatti illee hin dhaabbatu. Dogoggora qabnu sirreeffachaa deemuun qiyaamatti illee hin dhaabbatu. Ni deemti hanga diin kun jiru ni barsiisni ni jira. Hanga diin kun jiru sirraawaa deema. Sirreeffachaa deema. Imaam Shaafi'iin rahimahullah biyya Iraaq ture. Biyya Iraaq. Booda gama Misraa dhufe. Hin beektu, sheekotiin tuni mazhab qadiim, mazhab jadiid hin beektanii? Kitaaba Shaafii, mazhab qadiim, mazhab jadiid hin jiru. Maal jechuu hiikkaan kun? Mee hiikuma kana hime. Sheeyni kun gaafa biyya Iraaq jiru hadiisa hedduun agarre. Mazhab qadiim san kaaye, ahkaama hedduu kaaye. Hoggaa biyya Misratti galu, biyya ilmii, biyya hadiisni bal'atee jiru arge. Waan mazhab qadiim keessa kaaye sun wanni sirraa'uu qabu akka qabu beeke. Amma sii galaa ka jedhu dhaggeeffadhu. Mazhab qadiim keessatti waan kaaye san akka sirraa'uu qabu beeke. Mazhab jadiid asii godhee waan achitti hanqina qabu san asii sirreesse. Mee sheekuma feete bira geessi, jecha kana gaafadhu mee. Maaliif silaa mazhab qadiim, mazhab jadiid dhufu? Maaliif dhufu? Fooyyawaa deema namni. Hattaa fatwaa godhan sirreessaa deeman. Fatwaa ufii godhan yoo isiin daliila irraa mayte ulamaa'iin sirreessaa deema. Amma dura Imaamu Ahmad hoggaa mazhaba isaa dubbatan, "Fiihi qawlaani li Imaamu Ahmad" janiin. Imaamu Ahmad asirratti jecha lama je'ee jedhan. Jecha tokkotti ni taha jee, jecha tokkotti hin ta'u jee irraa deebi'ee. Akkanaa bee. Maal eeybiidha kun? Eeybiidha. Barsiisonni gurguddaan, sheeyni yoo dogoggore dogoggora fudhatu qabu. Aboo, waan hin dhiyoo tan akkana isiniin jee sun sirrii miti, sirriin akkana jechuu qabu. Allahu Akbar. Amata bara dheengaddaa dura akkas isiniin je'ee ture, irra caalaan akkanaa bee. Irra caalaan, irra raajixni mas'alaa san keessatti irra caalaan haragaa qabu kana jechuu danda'u qaba. Yoo akkas hin ta'in sheeka ta'uu hin danda'u bee. Yoo dhugumaan sheekummaa deemne akkana. Yoo dhugaan Rabbiif ta'an. Ammasii galee izan amma akkana barataa deemna. Akkana hubachaa hogga deemne jarana rakkoon ni jira. Hin jiru. Maaliif, ustaaz? Hin jiru. Rakkoon hin jiru. Rakkoonni takka illee nu hin jiru. Wal barsiifataa, wal gorfataa, wal sirreeffataa, wal dammayfataa, walii dhaggeeffataa, ilaa fi ilaamee, marii fi marabbaa waan jedhan dhageesseefi. Ilaa fi ilaamee. Akkana haa deemnu. Namticha sheeka oowwaa tokkootu amiira tokkorra seene. Amiira biyya bulchu. Amiirri kuni xiqqoo zulmii goggodhe, uummata miidhe. Sheetichi immoo jaynaa bee. Sheeyni jaynaa bee. Loleen seenee. "Wallaahi anta hasabu jahannam antum lahaa waariduun, ummata akkana gootee Rabbi sin dhiisu, azaaba si godhee ol si baasee gad si buusee" sheeyni. Amiirri akkanuma laalee, "Yaa sheekha, mee xiqqoo narratti laaffisii" jedhu. Namni waa beeku gaarii beeku. "Yaa sheekha keenya, mee xiqqoo narratti laaffisii" jee. Xiqqoo sheeyni qabbanaawe. "Rabbiin nama sirra jabaa, nama anarra jallatatti ergee" jee. Duuba "Waquulaa lahu qawlan layyinan" jeeni. "Atillee waa Muusarra jabaame. Anilleen Fir'aunarra jallaame. Yaa sheekha, narratti laaffisii." Haqaa beek. Haqaa beek qabee barsheedi. Rabbiin Muusaa fi Haaruuniin jecha laafaa ja'a Fir'aunatti haasawaa jeenimi, Quraanumaami kun, "Faquulaa lahu qawlan layyinan". Rabbiin nama sirra jabaa, nama anarra jallatatti ergee, "Faquulaa lahu qawlan layyinan" je'eeni. "Atillee waa Muusarra jabaame. Anillee waa Fir'aunarra jallataame. Yaa sheekha, suuta na dubbisii" jedhe. Haqama waaqaame. Akkana nu feesisa. Akkana nu feesisa. Allahu Akbar. Wanni nu barbaachisu kana. Nabi sallallahu alaihi wasallam, barsiisni Islaamaa barsiisa rahmataati. Qajeelloo dhaggeeffadhu, ani siif himaa, qajeelloo dhaggeeffadhu. Ani amma hoggaansa "Assalaamu alaikum" jee makiinaa tiyya yaabbadhatu. Ani warra mi'eessootii miti. Laakiin mi'eessoo akka badduun fedhu ani. Nama karaa dabree waa balleessee dabrullee ta'uu hin fedhu. Masii galee isaatu masgida kana waa himee dabree gandi keenya walloolee nama jaan ta'uu hin fedhu beeke ani. Kolkoloo. Nama akkasiitii mi'a. A'uuzu billah. Masii galee akkasii mi. Akkasii nama akkasiitii mi. Barsiisni Islaamaa keessaa rahmanni yoo dhabame dubbiin baddee beeku. Namticha barsiistu kanaaf garaa laafuu yoo keessa hin jiraanne xixaa fi oofaa fi abaarsaa fi hijaa fi qiimii waan jenni beeyta? Ni beeytaa mi waan san? Yoo barsiisni akkana ta'e kuni barsiisaa miti. Qaceellotti dhaggeeffadhaa isin. Barsiisni Islaamaa rahmata qaba. Garaa laafina qaba. Nabi sallallahu alaihi wasallam namni fuula isaa dhufee ani halaakame, ani halaakame jechaa dhufe namtichi tokko. Aboo maaltu si halaake jedhanii. Guyyaa Ramadaanatiin warra kiyyatti ida'ame jedhe. Beeku dubbii ulfaattuu beeku. Rabbi si haa balleessu ati ar'allee guyyaa Ramadaanaa dubartii wajji rafuun haraamaa arrii tanaan hin beektu yaa gaddaafamaa dhuman jedhanii silaa. Dhuma jedhanii beek. Kottaa ijaniin. Aboo gabra bilisumsuu dandeessaa jennaan hin danda'u jee. Miskiina 60 nyaachisuu hin danda'u jee. Mee maa adaba godhee hin ta'e jee. Baatii 2 waliin dhaabdee soomaruu ni dandeessaa jedhaniin. Isa yaa ergamaa Rabbii. Baatii takkaa'uu dadhabeen dogoggora seene. Baatii 2 akkamittiin danda'e? Allahu Akbar. Mee amma kun nama dogoggore jetta moo xabaqa jetta dha. Hayaa mee numa taa'i jedhaniin firraa. Ni taa'e. Hanganuma namtichi kun zambeela wayii katimiraa gara suguda 15 ka ba'atu zambeela guddaa fidee dhufe. Boo namtichi reefu eessa jennaan hunoo ana yaa ergamaa Rabbii jedhe. Dhoysaan beekanii beeki jarri jara haqaati. Shawwadaa fi laffaan dalagaa isaaniitii miti. Ana yaa ergamaa Rabbii jedhe. Hayaa timira kana fuudhi firraa sadaqadhuu Rabbi sirraa kafalee jedhaniin. Dubbii jabduun as booda dhufti Allahu Akbar jettus dhiiftus dubbiin as booda dhufti beek. Namtichi akkanumaan laalee yaa ergamaa Rabbii jedhe. Nama narra miskiinaa jira kani waan kana itti sadaqadhu jedhe. Wallaahi Rabbi sii kakadha. Maa beeyna laabateyha kaarra lamaan Madiinaa jidduu kaarra bahaniif kaarra lama qabdi Madiinaan. Kaarra lamaan Madiinaa jidduu maatiin akka maatii kiyyatti miskiinaa hin jirtu. Nabiin ni koflan jedhan sallallahu alaihi wasallam. Ni seeqan jedhan hanga ilke laa shuf. Ati amma nama dogoggora dalagetti ni seeyta? Hin seeytuu bee. Barsiisni Islaamaa kana ni seeqan. Hayaa fuudhii warruma kee nyaachisi jedhanii. Saboo har'a kanuma akkam Rabbi nuuf fide akka waan jedhanii gartee. Saboo kanuma akkamiin nu dhufe akka waan jedhaniiti hin jennellee beek anaa jiru jira. Aboo mee fuudhituma warruma kee nyaachisi jedhanii. Fudhatee kuteen jiru. Amma barsiisni kanarra ulfaatu ni jira. Kan nuti barsiifnu amma naaf jedhu. Rahmanni barsiisa keessa jiraatu qaba. Rahmanni barataa keessa jiraatu qaba. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walau kunta fadhan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Rahmatan an qalbii keessa si kaayeeni jara kanaa laafte je'een Rabbiin nabiin jaabar. Anaan rahmata si keessa kaayee jara kanaa laaftefi horattee hamas horattee badas horattee gaariis horattee wajji jiraattee je'e. Odoo nama garaa jabaatu taate, osoo nama haala hammaatu taate nam tokko si bira hin jiru jedhe. Qaata ori'anii kutan. Barsiisni barsiisa rahmataati. Barataan barataa rahmataati. Amma sii galee rakkoon ni jiraa gaafa kana? Akkanatti wal barsiisaa deemna jara keenya. Hanqina jiru sirreeffataa deemna.